Ko islaamummaadhaa olii miti asirra taa'ee leenca bitee sirratti kennisiisuu qabadhe asirra taa'ee mubaarikin leenca sii bichisiisee jira dhagaa jiraatte islaamummaan dursu jireenyaan tantimmoo islaamummaan dursu yoo islaamummaan jiraate qofa jiraadha gatiin ati kaffalte gatii leencaati waan keessa koo jiru qoye mubee tasgabbaa'e mubee mubaarik tasgabbaa'e hundi keessan naawii foloo naa godhaa godha hundi keessan qoye mubee naawwiillee foloo godhaa guys naawwiini gatiin islaamummaa leencaan waan keessa kiyya jiru si ibsaadha akkasiin si ibsuun itti ulfaateera humni leencaa kana keessa jiru waan isin hojjettan kana irratti leencumti baroodee waan keessa kooti ibsu jedhee leenca si bitee jira mubaarikin bichisiisee jira leenci si kennamuu qophaa'e mubaarik jalqaba kenne leenca jarana leenca isa kooti bitila inni kun isa kootiiti inni achirra jiru mubaarik jalqaba kenneera sila kenne mubaarik amma kan ittaanu kanaawwiti waraabuudhaaf tokko mubaarik eegaliga Nawi isa kan Ramadan atas jijjiiree shi isa kan Eid atas jijjiiree leenca isa kan isa kenne miti kan biraatti dabalee jechuudha. Akkuma ani laga qabbaneessetti nu qabbaneessu naa gadhiise qoma saara naa gadhiise meelta. Video bani nawi video bani. Bismillah isa kan Eidati shan afur sadi lama toko bismillah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar waduh me warri kurtummiidha ka wallahi kuma dibba galuu qaba kuma soddoma tafa namni leenca tokko yookiin immoo qurxummii waan argin guutaa kuma dibba yalla dibba guutaa let's go dibba guutaa hedduudha kun thank you asumaan waan takka dhaammadha yeroo tokko ilaa ijoollee duuriyyee waan takka amantaa siitiifillee saba siitiifillee waan takka hin kaffalle fooloon sii miliyeenaan jira Ali kana follow now. Angko na rakaza Ali follow na goda. Ya Ali wallahi wallahi. Now we follow goda hundi kesa. Lencha. Sis Ali singa. Haye wajannu. Tumuri nawi na tumuru. Tumure Sis Ali singa. Nawi tumure koy. Amma isin khairi dalaganna nuti callisnete nyerka sini rukunna nutis keserram. Akkam maal taatan isin jira Ali abdiin yaada kana kaasa guddaa galatoomu wallahi guddaa galatoomu waan dagatamuu qabne daganne nuti hunduu yeroo yaada kennan waan ta'eef abbaa jifaar aliidhaa carraa kennaa yeroo tokko abbaa jifaar koo dhiifamanaa godhi sorry eenyu aliidhaa aliin kansaa carraan banaadha okay banaadha kansaa ayyee galatoma jazakallahu khairani warri naaf gammachuu jirtan hundi muslima raadiyoo jirtan hundi marti namni islaamumaaf qoo qabu akkasitti gaafa gammachuu gartee durriyyee ergama rabbi arrabsaa turte islaamummaa arrabsaa turte likkiin isa galuu akkasitti naaf gammaddanii gammachuu as nubsachaa jirtan galatoma jazakallahu khairan irra caalatti wallahi billahi alhamdulillah yaa akka isin jaalala kiyyaaf godhaa jirtan abdiin qaba jaalala kiyyaaf godhaa jirtan malee waan biraaf miti galatoma jazakallahu khairan rabbi sirra haa jaalatu du'aayis irra caalatti du'aay naa godhaa jechuu barbaadanii itti aansuudhaan ijoollee saahiban ijoollee walii waan kana aarsaa qaballee as jala jiran nama lama araarsoo jaa araarsoo jala birraa kaanii halkan guutuu ala waliin bulle ilaa marra jechuudha. Araarsoo fi Khadiir Abbaa Biyyaa Khayyoon Naagalcha lakkoofsa akka barreessan araarsoo fi Khadiir Abbaa Biyyaa. Mooditarri namni lama kutaa abdii yakutiyaati. Araarsoo fi galchaa gaayis mooditarri araarsoo fi eenyunni toofiqatis bu'i. Faamiliin warri faamiliin bu'a toofiq yeroo tokko bu'i ol galchi. Araarsoo fi eenyuutti. Follow itti muddaa please hundi keessan haga jirtan kana nama 6,500 jira hundi keessan follow itti muddaa. Gargaara araarsoo lakkoofsa barreessi please. Araarsoo okay dero yeroo tokko nu bu'eetis hin deebitaa mooti. Eenyu taf kanaaf eenyunni. Khadiir Abbaa Biyyaa lakkoofsa akka barreessi Khadiir Abbaa Biyyaa kayettu.
Kulo kadira babi ya barreessaa jira guys. Argeen kee barreessaa jira na jira. Galchaa jiran Kadira ishii. babi arga. Hundi keessan follow itti muddaa. Irraan dhaabinaa please. Please. waan si ajaa'ib waan takka isinii bawaa jira kana Sakana kadir. sagaleen ku jirami Yaa kadir sakana. araarsa jechuun nama yeroo jalqabaatiif na wajjin qabsaa'uudhaan waan عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. أنا Nasir nagal Sheen Nasir nagal Sheen Nasir jala kana yoo jiraate Sheen Nasir namoonni akkana jettan guutuu keessan akkaawuntii isa guddaan fidaafanii akkaawuntiin kun isa xiqqaadha hundi keessan fooloo godhashi Akkas. tokkummaa fooloo godhina Duularratti bawwee galtee ati immoo. Okay. Ali xumur itti fufii namatti galcheetti hin galchinaa nama tokko kuchisiifne. Ali itti fufi. Nasir nagal Nasir Nasir. Nasir jala kan jiraate lakkoofsa takka barreessu Nasir Sheen Nasir nama qoree masgida as nama na wajjin ta'ee poolisallee yaamee makiinaa qabatanii na wajjin dhufan Sheen Nasir nama jaama golcha Nasir jaama Irratti mul'atu nama tokko abbaa jifaartu yaada kennatee jala taa'ee carraa nuu kenne. Namuma beeka. Ijuma beeka. Baala beekan eenyu akkatu abbaa jifaar ko. Abbaa jifaar. Ani wallahi amman sinii bu'aasilu makaraa irra deddeemnaa ani akkaawuntii nama tokkotu naaf filata birrii 10,000 Itoophiyaa na tokko gargaara. Eenyu kan gargaareetti? Birrii 10,000 Itoophiyaa gurbaa obboleessa keenya harki miidhame sanaaf gargaarsanii Aboo laannaa gurbaa sana naaf hidhani rabbii jedhiiti gurbaa sana naaf hidhani. Allahu akbar. Aboo ijoollee qabii ganda lakkiseetti abdiin 20 ati 10 30 guunne irra jechuudha. Kan biraallee namoota akkasii ni barbaanna. 100, 50 warra gumaachuu barbaadu yoo jiraate oli finnaa. Ali gurbaa sanatti bilbili filise Ali. Immoo follow dhaabinaa. akkaawuntii nuuf laatu nama akkaawuntii nuuf laatu nama dhimmicha dura gummaadhaan hodhu. Rakkoon hin jiru. Isuma alaa softu isuma aliin saa ibanii falliin saa. Aluma dubbisu. Tole aliin folloo Follow dhaabinaa. Follow godhaa. Follow godhaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Alaikum salaam. Waalaikum assalam warahmatullahi. Yedduu ni gurbicha harki madaa'e sana harka isaa fayyifachuu qabna waan ta'eef isa illee nu affeera araarsoon kadir aliin nama kana keessaa namni isin bira jiru nuuf fidaa isaa. Galatoomaa yaa jalaleen islaamaa hedduu takka galatoomaa gammachuu gartee har'aan tana hedduu takka gammanne lafaatii yeroo dheertuu booda gurbaa kana har'a harkannee kanatti gammanne gammachuun dhaalummoo bitamee harkaa ba'aa jira Nishan waliin koi haasaa somnaa gidduudhaan obboleessoo. Ijoollee naawwiin Allahu akbar jedha hundi keessan. Warra sirra jirtan koomentiidhaan Allahu akbar. Abdiin naawwii rawaa dubbadha kwa. Naawwii nama jireenya biyya keessaa fuudhee gad deemuun abdiillee gara eenyu kana jira. Nama jireenya taf jedhaa jirudha Itoophiyaa jiraata. Garuu gammachuu fi islaamummaaf waan keessa isaa jiru karaa ittiin ibsatu dhabee agan danda'uu fi waan hin danda'u gochuun qaba jedheeti naawwiin jechuudha. Agalatoomoo jechuudha. Sinii galee fakkeenyaaf quuqama islaamummaa qabuuf islaamummaan yoonan duriyyeedhaan jettan illee yoonan waan fedhe ta'e illee islaamummaadhaaf garuu eenyu dursuun qaba gammachuun qaba. Aliin kun shoora leencaa taphateera bakka akka waan ofii taphadhe ta'e ilaala jedhee isaa leenca bitee abdiishaan immoo harki dhiige sun harka keenya hundedha harki sun gatii nurraa qaba abdiin. Abdiin Oromoo jechuudha. Harki dhiige sun harki gizaaza cabse sun harki keenya hundaa gatii nurraa qabaa jedhee kuma deddaman hangalchaaf jedheeraan ammasitti immoo utuu leenci gadi lakkifamin waan aliin jedhu barra jechuudha. Inni harki madaa'e sun yoo jiraate dhufa bilbilu yoon immoo hin mijanneef rakkoon qabu yeroo itti qabna waan ta'eef. Ali. Kan saatis kan biraa buusuu dandeenyaati haa bu'uu fi kanaaf rakkoon qabu. Ali qoy Ali biiftu raabu Ali. waan maraatuu taanee biyya namarra deemnee dalagataa jirru kana wallaahi amantaa keenyaaf hin qusannu garaatu nu qabbanaa isa harki otuu harkitti murame harka biraa dhaabuu fi dandeenya amantaa keenyaaf jenne inshaallah wallaahi laalim. Ali as deebii miyuutii irra jirta hundi dhagaadhaatti miyuutii irra jirta. Aawo miyuutii irraa baheera. Okay. Sagaleen koo jira tokkummaa. Ni jira yoo danda'ame hiriyaa keessa nafaa nu bilbila jechuudhumaa fi itti waan dubbachuu. Okay, mucaa tokko as jala jira garuu isa miti nama wajjin jiru inshallah nama jalqaba
bakka inni jiru natti hime jechuudha. Eeruun kan as jala kana maqaa isaallee beekuu baadhu karaa WhatsAppiitiin jala laayifii jala jira naan jechaa jira. Nama jalqaba narra dabalee bakka inni jiruu fi maqaa irraa fuudhin natti himan galchaayyee. Maqaa isaadhaa eenyu akka ta'e lakkoofsa takka barreessi eenyudha maqaan isaadhaa. Nama jalqaba natti dabalee bakka inni Kosa tokko yoo jette nama hundaa barreessa waan ta'eef WhatsAppiin si haa barreessuudha. Maqaa irraa fuudhin. Mubarak. Amma kana goona kan naawwi. Mubarak aliidhaaf. WhatsAppii maqaa eenyu akka ta'e na barreessi jala barreeffama qaba. Oy. Naawwi. Viidiyoon gurbaa kana yeroo natti dhufu dafee bira ol darbaa nan dabarsa garaana guba garaa namoota hedduu qabbanaa'e namoota hedduutu aara galfate obboleewwan keenya waan kana gootan rabbaara sina galfachiisu dhugaa rabbii duniyaa kiraa rabbi sina milkeessu gama biraatiin mucaanii harki miidhame suni miidhaan kan irra ga'u yoo jiraate ni wal dhaannanna kan inni miidhamu yoo ta'e ni wal dhaannanna nuti qeerroon musliimaa akka qeerroo musliimaa tokkotti osumallee miidhamne keessumaa gurbaan boksiidhaan gizaaza sana falfale saarpiraayisii waan ta'e wayii argachuu qaba nu bira kuni ilaalcha keessa naaf agalfamu jechuun barbaada tokkummaa yoo xiqqaate ni rabbiif jecha godhee miira islaamummaatitti dhaga'ame nuti immoo akka isaatti achitti argamne hirmaachuu erga dadhabne gurbuma sana immoo saarpiraayisii wayii gochuu qabna nu affeeraa gara kanatti anirraa jalqabee ni jajjabeessina kana jechuun waan inni hojjete sanaan akka boonnee fi akka gammanne itti agarsiifne waan silaa namni tokko gochuu qabu ni goonaa fi carraa kanatti fayyadamne jechuu barbaada galatooma. Mee kanumatti fayyadamee aliinoo danda'ame yoonni dhufuu danda'e asumatti nuuf hawaamuyyuu asumaanuu dubbisuu barbaanna. Yoonni firii ta'e. Fooloo godhuu qabu uummanni si baruu qaba nama kanaa kana jabeessuu qabna amma. Hundi keessan fooloo godhaame alii fooloo godhaa hundi keessan nama 3,880 as jirtan koppiliin killee godhaa aliillee fooloo godhaa hundi meeqa qabaate. Giiftis waan keessaa qabdan itti kannaa namni kun nama jabeeffamuu qabu. Mooraalumaa fi beekaa waan biraa godhaaf. Mubarak alii kanaaf leenca keessaan qabu leenca isa guddaa. Alii kanaaf jechuudha. Jalqaba irratti lakki kaankoo leenci kun birii meeqaan akka bitamu wallahi si jaalanna wallaggeeffalla. Boy naawwi ficiisa naawwi ficiisa. Asuma irra teessee leenci tokko asuma irra taa'amee leenci tokko birii meeqaan akka bitamu natti hin ta'a. Asuma irra taa'ee tiraanisfersii godhaan alii kanaaf naa kennite aan keessaan qabu waanta ta'eef. Jalqaba irratti birrii kuma jaatama. Allahu akbar Allahu akbar. Birrii kuma jaatama naawwi. birrii kuma jaatama akkaawuntii kee natti Ayya akaunti share. Awa nawi wallahi waan siin jawu qabu bani. Habibi. Lala dir. Aggas. Namni biraalleen namni biraa kuma afurii kuwaa kana keessa. Wallaggeeffannadha. Kuma tokko mubenettim. Kuma tokko 64. Kuno nettime ko. 64 bakka fudhachuma koppii godhi. Kunoo sii gadhiisuuf an deema. Kuma tokko 64 nettime nama asiin gaaga bilbila biraa irraan galchaan. Okay, 64 75 75 92 92 sadii 77 birrii ko mubaraki maa kunoo si argina maqaas Okay. Amma sana boskii waa cabse itti fufi naawwi. Kan isaas ganaadha qoy. Ganaadha kan isaallee. Al tokko qoy kaameraan isin bira. galchitee jira naannawii galcheera ni walqalaa erga Kuma jaatama sii galcheera. Okay. Yeroo kuma jaatama sii galcheera. Amma ne isin immoo Allahu akbar jedhaa hundi keessan. Allahu akbar koomentiidhaan Allahu akbar. Allahu akbar jedhaa hundi keessan. Ila asirratti Allahu akbar jedhaa. Asii ammas yeroo gallakkisuu jette nutti himtaa waraabbadhaa.
Sixoota aliidhaaf akka garaan koo qabbana. Yeroo tokkummaa yeroo tokko isinirraa mi'ootii qabadhaa. Obboleessa keenya harki miidhame sana qarshii Itoophiyaa birrii 20,000 sirratti galcha akkaawuntii isaanaa kennita. Allahu akbar kanallee itti muddaa. Ammallee gadhiifamuu deema. Allahu akbar. Mubaarak. Aliidhaaf sixoota leenca isa guddaa. Mubaarak ol guddisi. Mubaarak ol guddisi. Ol guddisi Mubaarak. Naawwi guddifna eenyu biratti guddifna malee.